Akka bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kana jiru halluu baqannoo galaan jedhama. Ganama kana Waaqayyoo gooftaan maccaa sagalee isaa isa dinqisiisaadhaan gara keenya dhufa. Nu hundumti keenya dubbii isaa isa amansiisaa, dubbii isaa isa nama hin shakkisiifne isa garaa guutuu dhaggeeffannu, innis fayyina garaa keenyaaf ta'a. Hojii ergamoota boqonnaa 4 dubbisa lakkoofsa 23 kaasee. Phexrosiif Yohaannis akkuma gadi dhiifamaniin gara jara isaaniitti deebi'anii luboonni warri hangafoonni maanguddoonnis waan ittiin jedhan isaanitti himan. Isaan yommuu kana dhaga'an hundumti isaanii ergaan takka sagalee isaanii ol fudhatanii Waaqayyoon kadhatanii, Gooftaa guddaa si'i waaqaaf lafa, galgalas galaanas isaan kana keessa kan jiran hundumaas kan uume, hafuura qulqulluudhaan afaan naa'oo kee Daawit habaabilii keenyaan warri saba Waaqayyoon ta'in maaliif aaruu? Sabni hundinuus hamaa gochuudhaaf maaliif akkasumaan dhama'u? Mootonni biyya lafaa lolaaf ka'anii gooftichaaf masii isaaniitiif boo'uudhaaf gurguddoonni garee waammatani jedha. Eeyyee dhugumaan mandaruma kanatti iyyuu Heroodis, Pheenxoos, Phiilaaxoos warra saba Waaqayyoon ta'iniif namoota Israa'el wajjin hojjetaa keessa qulqulluu Yesuus isa ati isa dibde irratti walii galan. Kanaan ati humna keetiin yaada keetiin akka ta'uuf kan itti dur murtoo goote raawwatan. Ammas yaa Gooftaa doorsisa isaanii ilaali. Hojjettoonni kee sodaa malee dubbii kee akka dubbataniif ija jabummaa kenniif. Maqaa Yesus Kiristoos hojjetaa kee isa qulqulluutiin dhukkubsattoota fayyisuudhaaf, milikkitaaf dinqii garaagaraas gochuudhaaf harka kee diriirsi jedhani. Isaan kadhata afaan fixuuniif iddoon isaan itti walitti qabaman socho'uun wal faana ta'e. Hundumti isaaniis hafuura qulqulluudhaan guutamanii dubbii Waaqayyoo jajabummaadhaan dubbachaa turani. Haaleluyyaa. Oh, haaleluyyaa. Gooftaa maccaa Waaqa dinqii raawwattu, Waaqa Abrahaam, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoob, Waaqa abbaa keenyaa, Waaqa akaakilii keenyaa, abbaa abaabilii keenyaa, Gooftaa du'a mootee harka duwwaa hambiftee meereree yaa du'aa eeboon kee bodeen keette. Ganama kana immoo sagalee keetiin nutti dubbadhu, lafa hin jirru hundumaatti nu eebbisi. Sagalee jiraataa nu ergi. Maqaa Yesus Kiristoos Gooftaa keenyaan. Ameen. Kutaa kanaa yeroo hafuurri qulqulluun bu'ee sochii guddaan ta'ee, gaddarumsi guddaan ta'ee, namni hundumtuu fuula isaa gara Kiristoositti galagalfatee waan takkaa ta'ee hin beekne dinqii gurguddaan ta'ee namooti waan isaa wallaalanii bara sana keessatti. Phexros faa Yohaannis faa ergamoonni hidhamani. Ani immoo gurguddootaa fi lubootaa fi mootota beektota warra olaanoodha, warra beekoodha, warra gurguddaatu isa hidhe. Isaanidha. Booda Waaqayyoon dinqisiisaan jira mitiire, Waaqayyoon guddaan jira mitiire, Waaqayyoon namaan jira mitiire. Dhaqee manidhaatii yaasani gaafani dhaqee tajaajilatti baasu.
kutaan amma dubbifne kun achirraa kan ka'e yeroo isaan dhufanii gadi dhiifamanii gara amantootaa gara obboloota wajjin kadhatanii gara obboloota warra wajjin wangeela dubbifatanii gara obboloota warra wajjin tajaajilanii gaafa dhufanii wanta luboonni irratti godhan wanta gurguddoonni irratti godhan wanta geggeessitoonni mootonni irratti godhan abasaa argan gidiraa argan rakkoo isaan irra ga'e hundumaa dhufanii obbolootatti dhugaa ba'an. Gargaarsa Waaqayyoo malee mangaagaa diinota keenyaa kana keessaan oollu ture. Tika Waaqayyoo malee Waaqayyoon wajjin dhaabatee malee harkaan baanu ture. Waaqayyo mangaagaa isaanii keessaa nu baaseera, Waaqayyo harkaa nu baaseera jedhe. Waaqayyooti isaan baasee gaafa isaan itti himanii kadhannaa kiristaanonni kadhatanidha. Yaa Waaqayyoo, Waaqaaf lafa kan uume, galaanas kan uume, galaana keessa wanta jiranis kan uume sidha mitiiree jedhan. Waaqayyoo bantii waaqaa kanaa fi bantii lafaa kana diriirsitee qabeenyaa isaan keessa jiranis uumtee waan lubbuu qabuuf lubbuu hin qabne kan kaa'e ardii kanarraa pilaanetii kanarra kan kaa'e si miti yoo jedhani. Gaafa isaan akkas jedhanii Waaqa Abaabilii keenyaa, Waaqa Daawit jedhani, Waaqa Isaaq, Waaqa Yaaqoob, Waaqa Abrahaam jedhanii gaafa isaan waamani. Indidiche kaalafti, indidiche kaaman, insocho'e kaaman. Kadhannaa dhugaa kadhattu waan ta'eef, garaa qulqulluun kadhatu saabii ta'eef, manni sokoksi akka gaafa gaara Siinaa irratti abiddaan Waaqayyoo gadi bu'ee gaara Siinaa bulluqee aarasaaf duumessasaaf namni dhaabachuu dadhabu sana sagalee guungummii guddaan achirraa akkatti dhaga'ame sanatti lafa socho'e hin kadhatanii garaa qulqulluun kadhatanii akka isaan kadhannaa isaanii afaan keessaa fixeen akka guungummii qaqawweessa bakakkaan bu'uutti humni Waaqayyoo gadi bu'e. Humni Waaqayyoo gadi bu'ee akka humna haaraadhaan, humna jabinaan, ayyaanaan, dibataan, wangeela waliin ga'uu akka danda'anitti kadhannaa guddaa godhani. Gaafa isaan kadhannaa godhani hafuurri gadi bu'e. Dibanni gadi bu'e, ayyaanni gadi bu'e, harki gadi bu'e, simboon gadi bu'e, surraan gadi bu'e ka. Eenyu har'a kadhatee Waaqayyoon teessoo irraa kan tochoosu? Eenyu har'a kadhatee Waaqayyoon mana qulqullummaa keessaa kan gadi fidu? Eenyu har'a badii dalagamaa jiru, rakkina ta'aa jiru, taateewwan ta'aa jiru fuula Waaqayyootti dhangalaasee garaa Waaqayyoo raasee namni sochoosaa jiru jira laata? Garaa Waaqayyoon socho'e, harki Waaqayyoon socho'e, miirri Waaqayyoon socho'e, humni Waaqayyoon socho'e, manni socho'e, laftin socho'e, hafuurri qulqulluun hunduma irratti gad dhangala'e. Haleluuyaa. Isa booda sodaa malee, yaaddoo malee, afaan walxaxuu malee hiikamanii Yesuus Kiristoos isa du'a mo'ee ka'e sana, isa aangoo diinaa cabse hojii seexanaa burkuteesse sana gaafa isa waamanii Waaqaaf lafti kun walitti dubbate ka. Samiif ardiin walitti dubbate ka. Maaloo samiif ardiin walitti haa dubbatu ammas. Samiif ardiin gaafa walitti dubbatu hafuuraan guutamanii ija jabinaan Yesuus Kiristoos gooftaadha jedhanii baanii dhugaa ba'uu jalqabanii. Firoota koo, humni Waaqayyoo mul'atu taanaan, hafuurri Waaqayyoo mul'atu taanaan, kadhannaan keenya dhaga'amu taanaan, ofumaa iyyina yoo ta'e
seensile sii ta'a jireenya. Waaqayyo garuu akkas nu godhin. Nama Waaqayyo biraa hafee qullaa isaa dhaabatu nu godhin. Nama Waaqayyo biraa hafee salphatee qullaa dhaabatu nu godhin. Waa hundumtuu dhibee harki keenya, manni keenya, kiisiin keenya duwwaa ta'e gooftaan keenya nu wajjin haa ta'u. Abbaan keenya, da'oon keenya nu wajjin haa ta'u. Yommuu sana Waaqayyo seenaa geddare, dinqii raawwate, wangeelli dhugaadhaan bal'ate. Meeqan keenyatu obbolootaaf kadhata? Meeqan keenyatu hammina jiru, amatsii jiru, jal'ina jiru, xuraa'ummaa jiru, soba jiru, badii hamaa dalagaa jiru? Meeqan keenyatu fuula Waaqayyoo ka'a? Fuula Waaqayyoo dhannee dachaane yommuu jilbeenfannu hundumtuu mataa mataasaaf dhuunfaa ofiif kadhata mitiire? Mana koo, dhala koo, mataa koo, miila koo, garaa koo jedha malee isa kaan ilaali maaltu jedha? Isa kaan yaadadhu maaltu jedha? Isa kadhachuu dadhabe, isa dhiyaachuu dadhabe, isa fagaatee dhaabatu, isa cubbuun fageesse, isa seexanni fageesse, isa haalli jireenyaa fageesse, ani hin dhaga'amu, ani hin beekamu, ani hin fudhatamu isa jedhee kufe eenyutu kadhataaf? Yoona kana jarri kun hin kadhatanii Waaqayyo mana hidhaati jara kana baasee gaafa isaan kadhatan amantoonni. Namooti baay'een hidhaa baay'ee keessatti rakkataa jiru. Amantootaa haa kadhannu. Lubootaa, raajotaa, hojjetoota wangeelaa, faarfattootaa. Ergami Waaqayyo nu waamee fi gaafa wayyaa geexii uffannee nutti tolu nurraa haalli miidhagu gaafastuu waa otoo hin ta'ini. Guyyaa gidiraas, guyyaa beelaaf dheebuus, guyyaa daaraas, guyyaa kufaatis nama bira dhaqanii Waaqayyoof kadhatudha. Faarfattoonni mushurraa fakkaatanii bareeddan kun Waaqayyoof galatu isinirraa humtalle miidhagu kun mee nama sarakkataa moofaa uffatuuf kadhadhaa akka Waaqayyo isin hin dhageenye agartu. Akka Waaqayyo kadhannaa keessan dhaga'een deebifne agartu. An dhuguman isin jedha raajota caalaa isin dhaga'uu danda'a Waaqayyo. Hojjetoota wangeelaa caalaa isin dhaga'uu danda'a Waaqayyo. Maaltu faarfannaa duwwaa calluma hidhii mukarraa weeddisi jedhe harka kee namarra kaa'ii nama dhukkubsatuuf kadhadhu. Achi deebii nama rakkatee boolla keessaa bahuu dadhabee harka qabi kadhadhu faarfataa yoo taateyyuu. Waaqayyo siin hojjechuu barbaada. Kanaaf namni hundumtuu kadhannaa isaa kadhatu kadhannaa keessa hafuurri Waaqayyoo hin dhufa. Haa kadhannu. Gooftaa maccaasa dinqii gootuu hafuura kee ergitee namoota gara mootummaa keetti dachaaftuu isa hokkolaa mootummaa kee keessa deemus isa naaffisa ilkee keessaa buqqiftee sagaraan gaddaan guutame akkasii coobunaa keessaa gadi dhangalaaftee isa mana jibbe, isa jala dhala jibbe, isa jireenya jibbe, isa ardii kana jibbe, isa of jibbe lubbuu of kee fuudhuudhaaf immoo isa kaa'e miti ofumaa cinqamu fayyisuu hin dandeessaa galanni siif haa ta'u, hiikuu hin dandeessaa galanni siif haa ta'u, hibboo isaa hiikuu dandeessaa si haa galatu. Namoota biyya keessaa biyya hambaa haala ulfaataa hamaa keessa jiruun hundumaa yaa Waaqayyo hojjetaan waliin hin ga'u qaqqabeeyyuun dhaqu baay'een hin yaadatu iyyuuti ati isaaniin yaadadhu. Lafaa kaasi seenaa namoota baay'ee haares warra du'an inni kaaftu Waaqayyo gooftaan maccaan wajjin ta'i. Warra kadhannu sun dhaga'i maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaaf jettee. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhaa eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisu sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa siniif haa ibsu sinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu nagaa isaas guutummaatti siniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. Asis istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameeraa Barakat Asfaa'uu Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru.
Kadhata kee dhaga'ee lafa tochoosa Waaqayyo. Kadhadhu malee guyyaa gaarii.